Innuma jiran se'uusa. 22 kun isa maal jedhu waa'ee maalii haasa'a? Meenaa barreessime 22 waa'ee maalii haasa'a? Nashiidaa 22, 27, 22 laal kun intarastiin namaa akkasidha. Fedhiin namaa ni kaan 27 gaafa ta'a. 27 waa'ee barnootaa wayii natti fakkaata. Miti waa'ee barnootaa wayii natti fakkaata 27. 22 immoo hin beeku ani 22 irratti maalin jedhee mee na yaadachiise. 22 wanta tazawwajuu fi isa jedhu tokko isa inni 12 miti ree በሰው ልጆች አባት በአደም ተጀመረ አላህ ዋን ከሱ ለሱ የፈጠረ በመሀባ ገመድ እንደተሳሰረ በአባት በእናትነት እንደተጣመረ ዱንያ ላይ ሰፈረ ጂለን ባዕደ ጂሊ አላ ኪታቢላሂ ወሱነቲ ረሱሊ። የዚህ ዱንያ ህይወት ለብቻ ማይገፋ እንደ ላጥን ህይወት ማናል የተከፋ ማግባት ግራ ገብቶት ስንቱ ስንቀላፋ የገባው ያገባል ሌላው ስንከራፋ ፈጣሪ ብቻ በእስላም ያለውን ደረጃ በቁርአን በሐዲስ ስንት አለ መረጃ የገባው በወቅቱ በዲን ይዘጋጃል። ወጣት ሆነ Abbo maaliif hojjette yoo jettanii akka ijoolleen of qopheessituuf inni fuudhuuf maaliifan fuudhaa utuu hin beekin abbaadhumti koo fuudheedhaa hin fuudhu intala namaatiif abbaa ta'uuf deema obboleettii ofii dhiiraa kenneetiyyi obboleettii namaa fuudha ijoollettii koo akka nutti qalladnu kanaa miti namni bultii ijaaru intala namaa yeroo fuudhu intala Intala namaa yeroo fuudhu namni intala namaa fuudhee qofa ittiin tuun ta'ini obboleettii isaa dhiiraa kennee obboleettii dhiiraa fuudha. Shariika dhiiraa fuudha. Tokko lammaffaa ilmoodhaaf haadha fuudha. Ilmoodhaaf haadha Ammaa kootii ababbaan kan koo akka isaan dubbatan hin barbaanne intala namaa irratti dubbachuu dhabuufan fuudhaa jechuudha. Maanaan isaa akkanadha. Siniif agalu dubbiin ijoollee koo. Isiinii waan haadha isiitiin abbaan abbaan si akka jedhan hin barbaanne waan abbaa isiitiin haati si akka jedhan hin barbaanne haala isiinis akkuma kana jedhaa dhufti. Kanaafiyyee amaanaan akka kanatti wal jijjiirama. Waan haadha kootiin abbaan kan koo akka isaanii jedhanu hin barbaanne intala namaatiin jechuu dhabuufan fuudha. Obboleettii dhiiraan fuudha, shariika dhiiraan fuudha, haadha dhiiraan fuudha, nama, nama, nama namaaf haadha taatuun fuudha. Gaafa sana yoon abbaa ta'e haadha taati gaa. Yoon abbaa ta'e haadha taati isiinis. Yoon maaliif akkan fuudhe beeke isiinis inninis maaliif akkan fuudhe gaa. Arjaa tasaa taate hoo akkamiin godha? Yoo isiin kana hunda isaa sammuu keessa galfateeti namni yeroo utuu haadha manaan fuudhin dura wanni namni aqlii keessa galfatu inni jalqabaa yaadachiisa sii ta'a yoo isiin Akkam wal fakkaataa yaa obboleewwan kiyya. Dukkana halkaniitiif akka ifa guyyaa laa yastawii jedha qawliin rabbii kiyya. Namni qalbiin fayyaa mee fuudhiitii ilaalee alaa kitaabillaahi. Bultiin mana Islaamaa diiniidhaan jaarama. Faabirkaa ilmaanii keessatti oomishama. Jagnatu dhalatee itti leenjifama. Durbatu dhalate taa haadha nama. Dubbiin akkasuma rabbii kee kajeelee alaa kitaabillaahi. Namni karaa kee irratti walitti dhufu abadam takka bakka malleetti hin kufu. Akkana kana gaa kunoo. Namni ijoollee amaanaa fuudha. Intalli amaanaadha. Ijji kee amaanaadha. Aqliin bade. Aqliin amaanaadha. Jireenya amaanaadha. Hin fudhata abbaan. Waan abbaan fudhatu of hirkaa qabda. Waan abbaan gaafa barbaade deeffatu of hirkaa qabda quba qabaadhu. Maalni meeshii saddeet ishi. Barreessaa abbaasaa komintiidhaan nan ilaala. Inuman dubbisa yeroo itti fudhadhe. Tokko tokko ishee 18. 18 maaliin jedhe laata? Laa ilaaha illallah irraan jalqaba. Akkanaa miti boo. 18 akkanaa miti. Yaa bolummaa dhugaa waa'ila jireenyaa. Yoom walitti nu hidha funyoon rabbii keenya. Dhuunfaadhaan fiffiinee garuu eessa keenya. Beekan mallee jira. Hin banne harkaa. Hijaabni 20 ilaaf intarastii nama akkas ilaa. Sirrii jirtanii bar waa tokko dogoggoran qabu. Assalaamu alaikum yaa ummata keenya kan dhihoosa kanarraa fagaattan jireenyaan ilaa 12 17 22 38 ishii 20 13 1 dha intarastiin nama akkasi likkiidhaam likkii jirtanii bar akkana laa kun olaa maaliif jennaan fedha 16 ni kaan laa kun waan yaadannoo biraa qabu barbaadan 22 22 kun natti gobbateera ka'ee barbaadu 26 26 20 27 20 27 ustaaz ani immoo 13 Filas fuula kan kee dhufu waan hin hafne wanti islaama miidhu akka galfanne gooftaa namaa si biratti hin banne maal ijoo wanni hojjedhe waan dhumu wayisee aarsanii moo jechuun baay'atee yookaanis immoo bareedduun hojjedhe jechuutu hin ta'ini hedduudha keessaa addayyuu hin beeku bara adduma hin beeku. Eh? Amanuuf amanuu dhabuudha wal caalaa isa jecha kana mee gaafa keessaan alaala namni rabbitti amane abbaa fedhe caala walitti hin qixxaatu jedha rabba laalaan. Kuni 22 natti fakkaata. Waa'ee maaliiti? 19. Iqra bismi rabbika maqaa rabbii jabaa diinii dhuma islaamaa beekumsaan jalqaba amantii beekumsaan gad dhaabbate jabaa diiniin kalaama khaaliqa afirkaa qaba namni seene maysooti ka rabbii qaba hadiisa rasuulaa kan sanada jabaa 14 29 isa kaanii isa sinnatti himtanu kana maraatuun gisee yeroo beecaame waan jedhee ka'e hin beeku bara kanaaf yeroo garii bakka gariitti fa'i ijoollee walaloo kana amma dura barreesseera mitii naan jetti lubbuun bona ah, ah. Anatu jedhe ergadhu ka sin galcha. Akkatti galchanu isan mana namni mana accept godhanu sana ergi. Eenyuun ni ati kan jechuu dandeessu eenyu? Ana ana ishee ana kunoo eenyuun ana kunoo yaa Allah ishee obbolummaa. Obbolummaa jennee wanni nu waywaannu furmaata barbaaduuf mee wala barbaannu kun waamicha diiniiti jalaa owwaannu mee wala gaafannu adda addatti yaannu mee waliif hataanu nama walittaanu. Galatoomaa ulfaadhaa. Eenyuun seene meerreen erganne kaa eessaan galchama asiin galchama eenyuun ni eenyuun ni accept isaan godhu Naasir Ustaaz Naasir kam eenyuun jechuuf ilaa kana Meerre accept godhi jedha. Yaa Allah ol taanse koo. Eshi meer seeni jedhi seeni mee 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 akka masha Allah ana 19 mee jedhi afii keetii jedhi nama jedhu hin barbaada amma. Mee eenyunni ana jedhi mee mee barreessi achi keessa seeneen ilaala ana nama jettu. Yaa rabbati nuu kenni eshi anas yaa rabbati nuu kenni ami amaan jedha. Eshi amaan kan jedhu dhufeeraa meerre amaan amaan amaan. Yaa rabbati nuu kenni akhlaaqaa fi thabaataa. Maal dhabne maaluu qabna diinii kana qabaata. Amrii rabbiif rasuulaa qalbii keenyatti baata. Ani meerre hin erganne kaa. Ergachuu jechuun eessaanii eessaan ilaalama garuu eessaan. Eshi invitishinii kana keessa jira. Hin beeku ani ijoof galchuu hin beeku jechuudha. Yookaan na galchuu wallaale hin erganne yookaan nama sadii. Abdii daadhii akkas taanaan sabboontuu. Allah shukran. Nagaa meerre meerre seeni seeni eenyati kan seenuu dandeessi kan seenuu barbaadu. 27 maal jedha? Nuuf kenne Rabbiin alhamdulillah alhamdulillah isaa 27 eessatti fakkaate? Cufaa jira. Aa cufaa jira eessaan banama? Hin beeku kaan heddee banama. Nuuf kenne Rabbiin ala maa ergatee kee kan namni ta'e wayiitu cufaa jiraate akkamitti ergate? Accept gochuun dhiise malee namni ergate jira. Laa ilaaha illallah ብቻ ነው ሰበቡ ደስተሩ ምን አላህ ቁርአን ያነገቡ እንዲህ መዋደዱን የመቀራረቡን cufaan jiru namni baay'eetu ergate bar utuu cufaa jiraate akkamitti ergata cufaa siddee cufamu hin beeku. Maal jedhe barreeffamni wayii na jalaa baheera banaadha namni ergatee ture bar ergadhu kaa kunoo ergi ergi kaase galcheennaan jechuu dandeesse ana jedhaa jedha doktar wayiiti. Sumay imee banaadha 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 cufaa miti.